Ka birrii Nuural Hudaatiin sunqii banattees ganaa haqqifta. Sii gala? Ka makiinaa Nuural Hudaa kireeffattellee hin haqqifta. Sitti gurra calawu. Ka immoo mana Nuural Hudaan ijaarattellee, birrii Nuural Hudaatiin ijaarattellee ganaa keessaa baatee cufta. Har'a haliba nuu taate, ummata afoo deemtee da'awaa nuu goote. Maal da'awaan kee maali? Maal da'awaan amanaa nyaattee? Maal da'awaan bagoota? Najisa keetii kana da'awaan bagodha. Irra caalaan waan Nuural Hudaa, Nuural Hudaan waan ta'e, wallaahi ijoolleen amma ijoolleen as jalaan beektam. Mee namni Nuural Hudaa waan inni ta'e beektan, mee lakkoofsa 5 barreessaa. Namni waan himmaan isaatu isinii galuu dhabe. Waanuma Nuural Hudaan ta'ee qilleensarraa dhabdanii, Nuural Hudaan maal ta'ettanii giraan isin galee waan hima iyyuu wallaaltan, mee lakkoofsa 8 8 barreessaa. Mee lakkoofsa 8. Wannuma Nuural Hudaan kun akkam ta'ee, akkami qilleensa irraa dhabamee iyyuu waan himmaanuu isinii galuu dhabe, gammaa gaafii isinitti ta'e, mee lakkoofsa 8 8 barreessa. Namni marti hin beeku. Basii wallaa miidiyaa fayyadamte, TikTokii fayyadamte, waan irra oolu guutuu quba qabdi. Waan warri TikTokii irra oolu guutuu ilaaltee bara. Wallaa ilaaltu seetanii guutuun isii waan miidiyaa kanarra deemu guutuun quba qaban waan ta'eef, yookiin wal gayanii fala Nuural Hudaan ta'u himu, yookiin immoo walii gayyaa'u, tanumatu hafe. Ila laal, ummanni hin beeku bara. Hajji amma situ beeka malee namni gariin bar Nuural Hudaan maanu akkam ta'ee, maal ta'e Nuural Hudaan kun waan jedhamu namni hin beeku. Wallahi qilleensumarraa dhabe malee warri itti miidhame halkan takkatti Riyaaditti birri meeqa walii qaban, riyaala meeqa walii qaban Riyaadi halkan takkatti. Bari ijoolleen waan gootu dhabdee taaskii ambaa irra wajjataa, taaskii oofa, mushuwaara namaan fuudha. Mushuwaara san, taaskii san, kiraa bichaa, kiraa taaskii qofa kafalanii ji'a 2 3 of qabanii akkasitti birrii walitti qabanii naqaa turanii. Bar risiitii guutuu argine, ija waan ija keenyaan argine dubban. Riyaaditti halkan tokkocha meeqa ol korsantiin gaaf kam birriin kumtaala guurame sun eessa dhaqee? Eessa dhaqe? Makiinaan Nuura Dulaa eessa dhaqe? Kaameraan Nuural Hudaa eessa dhaqe? Meeshaan Nuural Hudaa eessa dhaqe? Nuural Hudaan hoo maal ta'e waan jedhamu wali gayyaana waliin dheefa. Sanii miti jettan. Kubara'ani. Warroonni kombortaa, warroonni mullimsi, warroonni protokoola keessan eeydan gabbayaa, odoo salphinni isinitti hin dhufin, odoo ummanni salphina keessan hin beekin, odoo ebaluun na salphisen jedhin, fala Nuural Hudaa godha. Guyyaa isinii kennineerra. Sanii anaa isin tuffattan kana wallaahi namni 300 jechuun bara xiqqaa miti. Dura nama 500, amma nama 300. Namni 300 kun gaafa dhugaa arge xiqqaa miti. Hin qabsiifnaa, dubbii tana ajandaa goonaa, yoo waan biraallee ta'uu dhabe uummanni islaamaa gugurdaan isin laaltan kun amaanaa nyaate, jara isin nyaate jennee maxxansinee biraa gala. Maan nu gooti? Nu hiiti malee, maan nu gooti? Nu ajjeefti malee, hidhaallee warra turaaniitu hidhame. Erga namni shanii jaha nu hordofe, erga Rabbi hawaasa duran nu mul'ise, haqa islaamaan dhiifnu nuti. Kana gurratti isin calawu yoo gubbaan amma yoo tanas gubbarraan nama laalu jiraami, waan quba qabu qabaami. Ka birrii Nuural Hudaatiin sunqii banattees ganaa haqqifta. Sii gala? Ka makiinaa Nuural Hudaa kireeffattellee hin haqqifta. Sitti gurra calawu. Ka immoo mana Nuural Hudaan ijaarattellee, birrii Nuural Hudaatiin ijaarattellee ganaa keessaa baatee cufta. Har'a haliba nuu taate, ummata afoo deemtee da'awaa nuu goote. Maal da'awaan kee maali? Maal da'awaan amanaa nyaattee? Maal da'awaan bagoota? Najisa keetii kana da'awaan bagodha. Wallaan miira keessa galee, dhiifama naa godha. Gizee akkana kana waa baxabbata waan ta'eef walii yaana, yookiin immoo gaafadhaa, wal gaafadhaa hima. Yoo hin himna jettan hima, yoo himuu baattan nu waan biraan goonu isinirraa fuudhuu hin dandeenyu. Garuu ebaluuf, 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 ebalutu Nuural Hudaa cufe, ebalutu Nuural Hudaa nyaatee irraa gale. Mallaqni illee ebaluun bira jira, ka waan kana dalagellee ebaluu. Hawaasatti hin himna, hawaasni quba qabaatee haa taa'u. So, salaamu alaikum.